Haadha manaa qabaatus ani jaalladheera. Ani maqaan koo Arrin jedhama. Kanan dhalatee guddadhe Arsii magaalaa Dabbaattidha. Barnoota koos kutaa 1-8 mana barumsaa Hunxee Alolaa jedhamutti hin baradhe. Haa ta'uutii garuu barnoota koof jabduun turre. Sababiin isaa immoo maatiin koo rakkoo guddaa keessa turanii. Harmeen koo meeshaa aadaa hojjettee naannoo keenyatti gurgurti. Yeroo kanatti anis baay'ee waan ishee gargaaruuf mana barumsaa yeroon deemu yaanni koo gara manaatti deebi'een maal hojjedhaa kan jedhu malee waa'ee barnoota koon turre. Haala kanaan otoo jiraachaa jirruu dabalataan rakkoon tasaa harmee kiyya mudatee harmeen kiyya hojiillee hojjechuu dadhabde. Sanaan booddee jireenya ijoollee guddisuu hundi anarra ta'ee meeshaalee aadaa hojjedheen maatii kiyya abbaa faadha ta'een gaggeessuu jalqabe. Waggaa 4 haala kanaan erga maatii kiyya jiraachisee booda harmeen koo dhibee isheerraa operaasoonii taatee fayyitee hojiillee na gargaaruu jalqabde. Kanaan booddeenis barumsaanillee abdii waan hin kuteef gara biyya hambaa deemuun qaba jedheen imala koo gara biyya Arabaatti hin taase. Rabbis na gargaaree hojii koo haala gaariin hojjechuu jalqabeen turtii waggaa muraasaa booda mucaan maqaansaa MD jedhamu gara fuula kitaabaa feesbuukii kiyyatti dhufe. Otoo waliin bariin duras suuraa feesbuukii isaa jala ka'ee maxxanfate 1-2 guyyaa guyyaatiin ilaala. Jechoonnii fi dubbiiwwan maxxansuus qalbii koo harkisanii nama kan ammaa baruun qaba jedheen karaa miiseejii nagaasa gaafachuu jalqabe. Haa ta'uutii garuu ergaa konaaf hin deebisu. Yeroo onlaayinii irraatii ba'uuf jedhu yoon haa isa jedheera ta'ee haa jedhee naaf ba'ee keessaa baha. Yeroo dheeraas haala kanaan erga na rakkisee booda nattaasayii suman fedhaa jecha jedhuun barreessee fi innis guyyaa sana irraatii kaasee yeroo naaf laatee na waliin taphachuu eegalee. Eenyummaa isaa ibsuun baay'ee natti ulfaata. Dargaggeessa baay'ee sabboonaa ta'edha. Quuqamni Oromummaa afaan isaa keessaan ba'u. Beekumsi sammuu isaa keessaa waa'een Oromoof Oromiyaa jechaan hin daanga'u. Oromiyaa keessatti mootummaan rakkoo tokko yoo uumu maaliif akkana ta'e jechuun falmattoota dura barreessan keessaa inni sangafadha. Sabboonummaan isaa miira kiyya booji'ee qalbii kiyya fudhateera. Haasoo keenya yeroo booddeettis waa'ee isaa sirriitti beekuun qaba jedheen ati eenyudhaa? Bakka kam jiraattaa? Sadarkaa barnootaarra moo hojii jalqabdeettaa? Maal qabdasii? Jedheen yeroon isan gaafadhu kana hundaa 1-2 erginatti mee booda. Haa ta'uutii garuu baay'ee kan na rifachiise haadha manaa qabaachuu isaanatti mee. Jaalala isaaf dursee boojiyamuu kootti baay'ee natti dhaga'ame. Ofii deemeen akka na rifadhes naaf gale. Haa ta'uutii garuu haasoo guyyaa guyyaa isa waliin hin qabu addaan kutuu hin dandeenye. Innis guyyaama kana waa'ee koo na gaafate. Anis daa'ima akka hin qabuun itti mee. Dhugaattis Rabbi akka tasaa naaf kennee daa'ima tokko nan qaba. Innis miiruma ani rifadheen ofiitiin rifate. Haadha manaa isaa waliin illee walitti bu'anii gargar akka bahan natti mee. Haasoo kana booddees taphni keenyatti fufee yeroo hedduu onlaayin irratti wal arginee wantoota garaagaraan anaaf inni wal haasofsiisna. Kabaja hedduus nama dubartiif qabudha. Haga kanaattis nama dhiphisuun jaallatu. Hariiroon keenyi otoo hin beekiin jaalala bira kutee darbee qubee afaan Oromoollee qubeessuu jechoota garaagaraas na barsiisu eegale. Yeroo inni na barsiisu yaadaa fi dubbisaa dhaggeeffachuun ala sammuu kootti haga kana naaf hin seenu. Garuu barumsa idileetiin kutaa 1-8 baradhe caalaa isa birattan waa hedduu beekeetiin baradhe. Wanta hedduus naaf ta'ee olmaasaas afaaniin dubbadhee fixuu hin danda'u. Jireenya koo keessatti wanta ani kan isaan daganne yoo jiraate guyyaa tokko balaa makiinaatiin miidhamee gara hospitaalaatti imale. Anis qarshii siifin ergaa ittiin wal'aanamtaa jechuun yeroon isan gaafadhu lakkii ani qarshii keen barbaadu ati rakkattee kushinaa namaa jala teessee qarshii ergituun sin rakkisuu asumaa liqeeffadheen nan wal'aanamaa jedheenaaf deebise. Anis maal jechuudha kunii kan koo jechuun kan keetii siifan ergaa jedheen itti mudde. Guyyoota muraasa booddees tolinaaf jedhee qarshii erguudhaaf yeroon barbaadu kanatti maadaamiin koo gara biyya biraatti imala gootee jirti. Innis waan kana ni beeka waan ta'eef yeroo sanatti
qarshiin ergun dhabeefi. Kanaan booddees obboleessa kootti bilbiluun qarshiirraa liqeeffadheen akkaawuntii isaarratti akka inni erguuf hin taase. Rabbis nu gargaaree dhibee isaarraa ni fayye. Yeroo ani dhukkubsadhullee akkanuma na waliin halkan guutuu bu'aa bula. Imimmaan yeroo maddii isaarraa dhangala'u ija kootiin karaa viidiyoon arge. Kana duratti ilmoon dhiiraa imimmaan waan buusunatti hin fakkaatu. Haa ta'uutii garuu guyyaa kana dargaggeessa kanarraa nan arge. Booddee irrattis anaaf inni walirraa adda bu'uu akka hin dandeenye lamaan keenya hubannee jaalala keessa seennee walii gallee hangan gara biyyaatti deebi'utti innis anis wal eeggachuu eegalle. Turtii waggaa tokkoo fi ji'a jaha erga waliin dabarsinee booda wanti ani hin tilmaa fi inni hin eegne tokko gidduu mudate. Guyyaan sun anaaf guyyaa abaaramtuuti. Haati manaansaa ishee duraa haa araaramu jettee araaraaf jaarsa isatti ergite. Wanta kanas maalaa godhuu jedhee yeroo na gaafatutti dhugaan kan jaallatti yoo ta'e dhiifama gochuuf yoo dandeesse araaramii jedheen deebisee fi maal godhuree nama jaallataniif waanuma jaallatan ni gorsu mitiiree. Anis saree jaalallee koo kanaaf kanuma deebiseen innis haadha manaa isaatti araarame. Jireenya isaa duraattis deebi'ee waliin jiraachuu eegale. Haa ta'uutii garuu hanga har'aatti jaartii koo waliin araarameera jedhee hariiroo fi dubbii jaalalaa kaleessa waliin qabnu anarraatii sekeendiifillee addaan hin kunne. Amma garuu keessa kootii inaaffaanna jalqabee wantan godhu dhabeen jira. Hanga dhumaatti yoon isa waliin ta'e jireenyi isaa inni duraa amma jiraachaa jiru akka inni laaffatu nan beeka. Innis sirraa abdiin kutadhuu ofsiitii na eegi anaan jechaa jira. Kana jechuun rakkoo yoo jiraate ishee dhiiseen si biran dhufaa waan akka jechuuti. Dhiisuudhaaf baay'een isa jaalladha. Innis baay'ee na jaallata. Hanganni isheerraa gargar ba'utti eeguun immoo anaadhaaf cubbuu ta'ellee natti mul'ate. Haasaasaa jechoota saabareen nama gara biraa waliin haasoo uumuun baay'ee natti ulfaate. Meeriyoonni koo yaada qabdaniin malanaaf mala. Ana obboleettii keessan irra biyya hambaarraa kan koo ta'uu baattus baay'ee kanan si jaalladhu. Emmadii magaalaa boqqojjii keessa jiraattu ulfaadhaa nagaatti galatooma. Yoo yaashamaa akkam jirtu kabajamtootaa hordoftootaa qophii Oromiyaa 24 bagaa ayyaana waggaa haaraa faranjootaatiin nagaan isin ga'ee jechuun barbaada. Ayyaanni kun kan jaalalaa kan eebbaa bakka jirtanitti akkasiniif ta'uun hawwii kooti. Xalayaa guyyaarraa obboleettiin keenya nuuf ergiteerraa akkasin barattan homaa shakkii tokkollee hin qabu. Obboleettii keenya ergaa kee kan nuuf ga'uu keetiifillee guddaa galatoomisiin jechaa kabajamtootaa hordoftoonni qophii Oromiyaa 24 maal gochuu akka qabdu, jireenya ishee boriitii maal murteeffachuu akka qabdu obboleettii keenyaaf yaada keessan komentii jalatti akka qoddanii fi kabajaan isiniin gaafadha. Qophiin sa'aatii kanaaf isiniif qabadheen dhiyaadhes kana fakkaatti. Hanga yoonaatti waan dhaggeeffachaa turtaniitiif guddaa galatoomaa isiniin jecha laayikii fi sheer gochuun akkana deeggartan kabajaan isiniin gaafadha. Akkanumallee namoonni chaanalii keenyaaf haaraa taatan anaa dhufu kun Oromiyaa 24 guyyaa guyyaatiin xalayaa jaalalaa fi seenaa jireenyaa nama barsiisuu bashannansiisuu danda'u isiniif qabattee waan dhiyaattuuf isinillee sabiskiraayib gochuun maatii keenya erga taatanii booddee xalayaa jaalalaa yookaan seenaa jireenyaa nama barsiisuu bashannansiisuu danda'u qabaattan karaa telegiraamii karaa lakkoofsa bilbilaa kiyyaa 97736654 naaf erguun irratti hirmaachuu hin dandeessu. Qopheessuuf qindeessuun isin waliin kanan ture ani Gammachiis Tashoomeeti. Qophii gara biraatiin hanga walitti deebinutti bakka jirtan maraan turtii gaarii. Kee kutumee yoo magaala kaalummoo.